السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتاب أصول الثلاثة، درسي 14ffaadha. قال البغوي، إمام البغوي ni je'e. إمام البغوي أبو محمد، أبا محمد، maqaan isaa حسين بن مسعود بن محمد jedhaniini. Sheekha ajaa'ibaati jechuu. رحمه الله، رب رحمة isaa haa godhu. سبب، sababaan، نزول هذه الآية، aayaanni kun bu'uudha، في المسلمين، muslimtoota keeysatti، الذين، isaanan، بمكة، makka keeysa jiraniif، لم يهاجروا، kan godaaninii je. ناداهم الله، rabbiin isaan lallabe، باسم الإيمان، maqaa iimaanaatiin. Akkam jee? يا أيها الذين، يا عبادي الذين آمنوا jeetti lallabe jechuudha. والدليل على الهجرة، والدليل، ragaan، على الهجرة، godaansarratti، godaansi، من السنة، karaa nabiirraa tahuu، قوله صلى الله عليه وسلم، jecha ergamaa rabbiiti، لا تنقطع الهجرة، godaansi kun hin dhaabbatu, hin citu، حتى تنقطع التوبة، hanga tawbaan dhaabbattutti، ولا تنقطع التوبة، tawbaanis hin cittu، حتى تطلع الشمس من مغربها، hanga aduun baatutti، من مغربها، seensa siitiin, dhiha, karaa dhihaatiin jechu. فلما استقر، hogguma sabate, hogguma ziq je'e, hogguma taa'e، بالمدينة، madiinaadhatti، أمر، ni ajajame، ببقية، hafaa، شرائع الإسلام، shari'aalee islaamaarraa ta haftetti ajajame. Ta akkam faa? مثل، fakkii، الزكاة، ka zakaa faa، والصوم، takka soomanaa faa، والحج، takka hajjii faa، والجهاد، takka qabsaa'uu faa، والأذان، takka adhaanaa faa، والأمر، nama ajajuu، بالمعروف، gaariidhatti، والنهي، nama dhorku، عن المنكر، hamtuurraa، وغير ذلك، waan kana malee jiru je، من شرائع الإسلام، shari'aalee islaamaarraa waan kana malee jiru hedduudhatti ajajamee je. أخذ، ni taa'e، على هذا، kanarra ni taa'e ammaas، 10 سنين، waggaa 10 taa'ee je. وبعدها، eega kurna kanaati، توفي، ni du'e je، صلوات الله، barakaan rabbiitii fi، وسلامه، nagayni rabbii، عليه، isarratti haa jiraatu. ودينه، diinsaa، باق، hafaadha jea. وهذا، kan markaa qabnu kunis، دينه، diinsaati. لا خير، gaariin hin taane، إلا دل الأمة عليه، ummata irra qajeelchu malee hin taane. Gaaruma jirtu hunda ummata irra qajeelchu malee hin taane. ولا شر، hamtuun illeen hin taane، إلا حذرها منه، irraa baqachiisu malee hin taane jea. والخير، gaariin، الذي دلها عليه، gaariin inni irra qajeelchisan، التوحيد، توحيدا. وجميع، cufti، ما يحبه الله، wanni rabbiin jaalatu، ويرضاه، akkaan jaalatu maali? Tawxiida, isa tokkichoomsuudha jechuudha. والشر، hamtuun، الذي حذر منه، الذي حذر منه، tarraa baqachiise san, ta nabiin irraa ummataan irraa baqadhaa je'e san، الشرك، shirkiidha. وجميع، cufti، ما يكرهه، waan rabbiin jibbuuti, cufuma waan rabbiin jibbuuti، ويأباه، diduuti ji'aa. بعثه الله، rabbiin isaan erge, إلى الناس، gara ilma namaa، كافة، cufatti erge jedhu. وافترض الله، rabbiin dirqama godhe، طاعته، qaalii isaa godhuu، على جميع الثقلين، cufa ulfaatoo lamaan irratti. Ulfaatoo lamaan maali? الجن، jinniidhaa fi، والإنس، insiidhaa je. والدليل، ragaan، قوله تعالى، jecha rabbii ol taheeti ji'a. قل، ji yaa muhammadii khiyya، يا أيها الناس، yaa ilman namaa، إني، aniin kun، رسول الله، ergamaa rabbiiti yaa، إليكم، gama keeysan، جميعا، cufa haala taatanii je. وأكمل الله، rabbiin ni guute، به، nabi Muhammad kanaan، الدين، diin kana ni guute. والدليل قوله تعالى، ragaan jecha rabbii ol taheeti. اليوم، arraan tana، أكملت لكم je, أكملت لكم، isiniif guute، دينكم jechuun amantii teeysan، وأتممت jechuun niin guute, niin qananii، عليكم، isin irratti، نعمتي، godhiitiyye je. Waradiitu jechuun akkana gaa dhugaadha. Waradiitu lakumul islaama, islaaminaa tani isiniif jaaladhe diinan amantii tahuudhaaf jeeni jea kunola. Waddaliilu ragaan calaa mawtihi sallallahu alayhi wasallam du'a ergamaa Rabbii irratti qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol taheetti innaka yaa Muhammadii kiyya mayyitun je. Innaka ati mayyitun jechuun atiin kun du'aadha ni duuta wa innahum ummanni keetilleen mayyituuna ni du'an je'a. Thumma innakum eeganaa isaan yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa inda rabbikum Rabbii keessan biratti takhtasimuuna wal muggudoo ta'anii wal falamoodha je'a kunoo. Wallaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lamii je.